muuziqaa jamaree jedhama. Jamareen ijoollee hundumaa boosisee jira. Ijoolleen hundumtuu yeroo ammaa kana ilmaan irra jira jechuudha. Wannan baay'eetu kan ajaa'ibe akkamitti namni muuziqaadhaaf bu'a. Waan rabbiin taane hundi keessanuu kan dhiirallee kan shamarranii akkamitti muuziqaadhaaf boossan ajaa'iba qabdu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam nagaa keessanii fayyaadha isin jecha harammoo jamaree. Jamaree jechuun waan bareedaadha. Akkuma beekamu jamareen akka naannoo Walchitiitti is bakka biraan beeku garuu jamaree jechuun waanuma bareedaadha jechuudha. Kanaaf jamareen ijoollee boochisaa jira. Eessaa baatee eessa jirta? Duraan eessa jirta na fakkaate yaanni isaanii. Jamareetoo jamaree jedhanii ijoolleen hedduun halkan guyyaa hirriba qabaa jiru jechuudha. Muuziqaa dhageeffachaa jiru. Kuni waan nama boochisuu miti. Kuni namni wanni tokko kan bo'uuf odoo waan rabbii ta'ee sirriidhaan ni bu'a. Garuu kuni muuziqaadha. Bo'u jechuun ani akka mataa kootitti ani hin beeku. Uumallee natti fakkaanne garuu sirbichi bareedaadha. Garuu waan natti fakkaanne waan nama bocu garuu waan namni tokko kan bo'u keessa isaatti odoo bo'ee bareeda ture. Maaliif hojjettanii yoo keessa keenyatti waan tokko bu'ama ol baatanii miidiyaa irratti maaliif boossan? Eshi ati boottee eenyu siif beeka? Kasi arrabsu malee, kasi qeequ malee, kasi jeequ malee waa tokkoon argattan jechuudha. Dhiirrillee akkasuma hin bo'u shamarranis ni boossi. Maaltu sin boossisa? Annaa jaabdan. Asirratti namoonni hedduun irraa dubbatanii jiranii sheekotiin irraa dubbatanii jiran maaliif muuziqaan maaliif bo'ama? Muuziqaadhaaf maaliif bo'ama? Maaliif muuziqaa bo'ame? Kan isin jechuu barbaadu. Abadan kuni waan nama boochisuu miti. Namni kan bo'u namni tokko jaalala isaa jaalatee yeroo saniif tarii bo'uu danda'a. Maaliif yeroo nama tokko jaalattee dhabde ni boossaa. Garuu ani hin beeku. Waan isin boochisee hamma amma kana hunda isin boosisee isin akkas gochiise miidiyaa irratti gadi isin baasan hin beeku. Kanaaf jechuudha obboleen kiyya warroonni boottan isinii haa araaramu. Warroonni immoo akka kootitti onni keessan dhagaa isin godhe akkasumatti itti fufaachuun barbaada. Maaliif muuziqaaf jedhamee yeroo bo'amu ani baay'ee tokko na jibbisiisa. Maaliif namni muuziqaadhaaf bo'u hin beeku waan isaa. Hundumti kennayyuu rabbiin waan akkanaa irraa nurra haa fageessu. Muuziqaadhaaf bo'uu rabbiin nu haa didu. Waan rabbiitiif otoo boonnee gara rabbiititti otoo deebinee boonnee bareeda malee muuziqa sirriidhaan nan dhageeffadha. Dhageeffadheen jira muuziqaa kana waan nama boosisuu miti. Sirriidhaan namni tokko yeroo jaallate jaalala isaa san gargar ba'ee yeroo gocha akkasii san irratti raawwatu yookaan isheen isaa irratti raawwatu sirrii namatti dhagama. Qaqqabanii olaadha. Garuu akkasitti dhugaan isin hin jedha wanni tokkoon isin dhaamu barbaadu. Jaalaleen keessa yeroo isin jaalattanii yoo dhabdan abadan hin gaddina itti gammadi. Maali guutee jira? Dhiirri wayii sabichaan jira. Akkasuma warroonni dhiirallee shamarran takka yoo isin gattee deemte yeroo ammaa sirrimaa keessattuyyuu shamarran namoota qabeenya qabu so'ite. Maaliif namoota qabeenya qabu so'ite? Jireenya gaarii jiraatu. Tokkoffaa dibatu maal jechuun fuuluma kana bareechifatuuf na fakkaata. Uuma tokko siin godhu qabeenyi ati dhiira duuka tarkaanfattu uummata akkasiin godhu. Qabeenyaaf nama duukaan tarkaanfateen jaalalaan nama duuka tarkaanfadhu. Namummaa namaa san jaaladhu malee qabeenyi abadan ni argatta dalaydee. Nuti mana biyya ambaa kanatti ijoolleen dalaganii jireenya gaarii jiraatan. Garuu warroonni mallaqa duuka fiigan booda ni kufa. Namni tokko bar hin kassaraa hin tarrafa. Hojjataan tokkollee akka tasaa ta'e bitin turuu danda'a. Dammoo isinuma hojjataa jireenya isaatu harkarraa gara afaanitti jechuudha. Kanaaf wanni isin jechuu barbaade nama tokko hiyyeessa jettee hin tuffatiin jaaladhu. Jaalalaan murteessa malee qabeenyi murteessu. Isin jechuu barbaada ijoolleen dhiirallee ijoolleen shamarranillee wanni isin boosisu hin jiru. Hin boo'inaa. Koottaan boo'inaa onnee keessan dhagaa isin haa kennu namoota jaalattan immoo rabbiin jaalalaan galmaan isin hin haru. Kanaaf jettanii sammuu keessan dhiphistanii boossanii dachee sochoosina. Miidiyaa keessattuu immoo miidiyaa irratti baasanii ijoolleen shamarran hin boo'ina hin bareeddu. Ni fokkatta. Waan hin taaneef yoo boossu jechuudha. Maaliif kuni muuziqaa jechuun
waan nama boojisuu miti. Yoo boo barbaadde keessa keetti boo'e. Keessa keetti yeroo boo'e baay'ee itti gammada. Maaliif namni tokko dhiirri dhiira amma kanaan malee dhiirri keessa ofiitti boo'a malee gabba'een boo'u jechuudha. Kanaafuu ijoollee shamarranii of eeggannoo godhaa hin boo'ina. Isiniin jechuun barbaada. Maaliif yoo boo'e uumaa wanni an beeku. Kanaafuu viidiyoo keenya like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.